Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota peejii Alarqam Da'awaa Group, bakka jirtan hundatti nageenya Rabbii isin haa dhaqqabu jechaa, arraan tana qophii addaati kan qabnu. Qophiin addaa ji'a hoggaan isin afeeruu waan ajaa'ibaati. Barattoonni Markaz Daarulfaat akkuma beekamu waggaa tokkoof barumsa isaaniirra turuun isaanii ni yaadatama. Arraan tana immoo imala ajaa'ibaa, imala bohaartii yookaan bashannanaa waan imalanii jiraniif, achitti sagantaalee ajaa'ibaa, sagantaalee daawaa waliigala ulamaayitii fi ijoollee shamarranii, ijoollee akkasuma dabrii ijoollee barattoota dhiirarraa dabri diraamaa ajaa'ibaa qabanneeti kan dhiyaannee jiru. Insha Allahu taala sheekan asirra sagantaa kana nu argaman tokkoffaa dura Sheekh Sharafuddin kan jedhamuu fi lamaffaa ustaaz keenya beekamaa Abdul Karim nama jedhamu. Insha Allahu taala obboleeyyan keenya irra deebi'ee harka fuunee afirraa keenya haaromsuudhaaf guyyaa kana baga waliin geenye. Haga xumura sagantaa teenyetti nu faana turan afirraa keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kallattiidhaan kara sagantaa seenaa, nu faana tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya, irra deebinee harka fuune. Sagantaalee teenya ta yeroo muraasa duraa waadaa isinii seenne insha Allahu taala kallattiin seenuuf deemna. Hamma xumura sagantaatti nu faana turan afirraa keenya. Insha Allahu taala mee waan takka takka insha Allah waan ergama Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi jaan sheekota keenya irraa dhageenyeetti yaada isaanii fudhannee eebba isaaniitiin bannee sagantaalee hafanitti kan ceenu ta'a. Rasuulli Rabbi maal jee? Laqad kaana lakum fi rasuulillah uswatun hasana Rabbi jee. Waa hunda keessatti, akkaataa tolfannaa diin keenya lalisuu keessatti, mul'isuu keessatti, ijoollee onkuraa barsanii galmaangoo keessatti, dhaaltuu ambiyaa godhuu keessatti geessiin qabdu. Sheekota keenya gaaffii takka lama kan gaafanne gurra keessan isin buufnee sagantaalee hafanitti kan ceenu ta'a. Irra deebinee nageenyi Rabbii bakka jirtu isin haa ga'u. Harka fuunee irra deebinee afirraa keenya haaromsaa, nu faana tura. Peejii keenya like, share nu godha isin jenna jechuudha. Mee ustaaza keenya, akkuma beekamu Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waa'ee tarbiyaa kanaa baay'isaniiti kan dhaamanii yookaan barsaa turan jechuudha. Masuulummaa guddaa abbaa manarra kaa'e. Tarbiyaa jechuun kun mee sheekha gizee gabaabsitee nu himtu, mee tarbiyaa awlaad gizee jaamu kana, ijoollee kana haadha gaarii firuufiin tarbiyaa isaanirraa. Mana barumsaa gaarii filuun, waan gaarii filuufin, tarii tarbiyaan ijaamu kun nyaata nyaachisanii uffata irraa jirudha moo maaliin guddisuudha mee sheekha? Tarbiyaan ijaamu kun maalimi? بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, tarbiyaa jechuun waan bal'oo takka. Amma insha Allah nuti gabaabsinee irraa dubbanna. Tarbiyaa eegguu jaan ijoollee guddisuudha jechuudha jedhama. Ijoollee guddisuu, ruuhee isaanii islaamummaa irra guddisuudha jedhan, ta Rabbiin jaalatu san jedhama. Tarbiyaa eegguu dubbatan uummanni aammitti guutu dubbatan barnoota barsiisuudha jedhama. Barnoonni bakka lamatti addaa bajan. Barnoota duniyaa jira jan, barnoota akhiraa sii gabbisuu jira jan. Laakiin nuti uummanni islaamaa barnoonni islaama duniyaas akhiraas waliin qabaa jechaadha jira. Laakiin uummanni biraa ka islaaman tahin wanni itti beekan barnoonni tokkuma beekan. Barnoota amma addunyaan tun jala deemu jirtu barnoota jira. Barnoota addunyaan tun jala deemu jirtu barnootuma tokko beekadha. Addunyaan tun guutuun barnootuma tokko barachuu jira. Laakiin nuti uummanni islaamaa kana achi barnoota islaamaa, shari'aa islaamaa barachuudha jedha. Barnoota shari'aa islaamaa barachuun duniyaadhaaf akhiraadhaaf nama fayyadaa jechaa jira. Namni yoonii fi barnoota shari'aa islaamaa ijoollee isaa ka barsiifatu ta'e, ijoolleen isaa wanni isaa taatu malee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessa dubbate: "ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما" je. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa tana keessatti hogguunii fi wassafe ummata muumintoota, gabroota rahmaan kan je'aman, warra ijoollee isaanii kadhatu jedha. Yaa Rabbi, ijoollee teenya ijoollee hogguu ijaan laalle ija teenya nu gammachiiftu yaa Rabbi nu godhii warra jiru jedha. Ijoolleen hogguu ijaan laalan nama gammachiiftu akkam jennan, ijoollee ajaja Rabbiitiin bultu ta'uudha jedha. Ijoollee yoo ajaja Rabbiitiin siin bulee sin gammachiiftu jedha, hogguu ijaan laaltellee karaa biraa ilaalaalta jedha. Misaala, yoo ijoolleen teessirraa jallite, waan Rabbiin hin feene yoo hadaladdu taate, ijaan arguu hin dandeessu jedha. Subhaanallah. Ijoolleen te yoo gaarii taate, ijoollee ajaja Rabbii beeytee, ajaja Rasuulaa beeytee irra jiraattu yoo hataatu ta'e, hogguu ijaan laaltellee ijji tee harabaafatti jedha. Qalbiin teelleen harabaafatti jechaadha jiran. Tarbiyaan jabduun maali jennaan, ijoollee diine islaamaa irratti guddisuudha jan. Hogguunii fi isiin tamyiiza taaterraa jammartee, hogguu isiin waa beeyte, hogguu waa addaa beeyte irraa jammarama jan. Tarbiyaan kanarraa jammarama jan. Hogguus barsiisuu jan. Maal barsiisan? Dura wanni namni islaamaa barsiisu "لا إله إلا الله محمد رسول الله" jedha. Achirraa jammara. "لا إله إلا الله" maal jechuudha qaraasan. Eegas booda maal jennaan, tartiibaan shari'aa islaamaa barsiifataa jechuudha namni islaamaa. Namni islaama hin ta'iniis waan biraa barsiifata jechuudha. Waan sila addunyaan tun itti deemtu tana barsiifata. Laakiin nama islaama amantii isaa ta'e islaama dura barsiisa jechuudha. Eega kana baratan booda ijoolleen amantii biraa, barnoota biraa ka duniyaa ka jenne sun illee barachuun karaan banaadha nama islaamaatti. Wanni rakkisee kana malee hin baratinaa jee illee hin jiru. Suniif jecha "أخطر شيء في هذه الحياة الدنيا" jedhan. Wanni kaan hamtuu duniyaa tana keessatti ijoollee guddisuudha jedhan. Barnoota barsiisanii guddisuu wanni akkasii nama jabduudha hin jirtu jedhan. Ijoollee wanni guddisuudha amma nuti akkitti nu galte, ijoollee wayaa bareedduu itti bituu, nyaata bareedaa akka isin nyaattu godhuu, barnoota mana barnoota mana bareedaa ka qaalii akka isin qaraatu akkana nu galtee jira. Laakiin akkanaa miti. Ijoolleen jabduu wanni ruuhee isii tana ruuhee islaamaa gootee guddisu, akka haqa kee beeku, akka haqa haadhaa beeku, akka haadha abbaa isaa kabaju, rahima isaa akka beeku ijoollee godhuudha jan. Wanni Rabbiin jaalatu kanaa jan. Tarbiyaa guutuun ta Rabbiin nurraa jaalatu gabaabtutti osoo nii fi hin dheereessine, barnaamijni keenyalleen dheeraadha, laakiin inshallah ni gabaabsinaati. Gabaabtutti ammanumaan jaa. Inshallah warra inshallah baratee itti dalagu, ijoollee isaanii ijoollee tarbiyaa barattee Rabbiin haa godhuun jaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaa insha Allah taala sheekh keenya gorsa gabaabaa mimmi'aawaa namatti toluudha amsa rasuula kana nu godhuu isaaniitiif baay'inee si galatoonfanna. Isaanillee kan keessatti umriidhaan bulan, kan dhaaltuu ambiyaa ta'an isaan Rabbi haa taasisu jechaa, insha Allah taala tarbiyaa jechuun akka uffataa fi nyaata qaama gabbisuu osoo hin taane sammuu. Isaaniitii fi ruu isaanii gabbisuudha jedhanii, insha Allahu ta'ala warra kana dhagee itti fayyadamullee Rabbi taasisu. Mee gaafii lammaffaa ustaaza keenya Ustaaz Abdul Karim gaafanneetii sagantaa itti aanu ceena jechuudha. Mee Ustaaz Abdul Karim, kidmaa diin jechuun hiikaan sii maali? Tarii namni salaateetuma mana taa'uun kidmaa diin ni ta'a? Yookaan ammoo Quraana barataniituma mana taa'uun kidmaa diin ni ta'a? Kidmaa diin kana mee gabaabsitanii hoggaa numtan, kidmaa diin jechuun maali? بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya، الحمد لله رب العالمين، kan bakka kana waliin nu qabee, guyyaa khayr waliin nu qabee، بارك الله فيكم. Akkuma obboleessi keenya jee, khidmaa diin jechuun ilmi namaa seera Rabbiin tokkichi buuse, kan Rabbiin tokkichi nama hundarra kaa'e, nama itti fayyadamee dura khidmaa diin sanuu guute jechuudha. Nama dura tanamaa bira osoo hin gahin tanuma isaatu waanuma Rabbi waajiba isarra kaa'e qofa. Khidmaa diin kana keessatti ilmaan guddisuu sanirraa takka. Ulamaa'iin waan jettu, ما هو اليتامى jetti duuba. Ma yataama jechuun nama akkamii jedhan duuba. Yataama jechuun kanuma Rabbiin jee, kanuma abbaan qabne sana osoo ta'u, yataama jechuun nama jaan irra hamaan yataamaa kam jennaan, kan haadhaa fi abbaan numa nyaachisan, kanuma deebitu bobbee galu. Kan eessa deemtee hin qabne, eessaa galtee hin qabne, waan kana qara hin qabne, yataamaan hamaan nama rifachiisu kana jedhan duuba. Tanaaf obboleeyyan keenya, khidmaa diin kanarraa ilmaan khidmaa diinirra guddisuun hundee takka, usuula takka. Har'a wanni asitti dhufnee asii argamneef gabaabumatti akkaataa khidmaa diin guddisuu, guddina ijoollee keessatti ittiin garsiisan irraa as dhufne jechuudha. Bakka ijoolleen taphattee, shari'aa islaamni, shari'aa islaamaa keessatti taphni ijoollee haa akkamii? Shari'aa islaamaa keessatti uffannaan ijoollee hoggaa bakka akkanaa deemtu, fakkeenyaaf bakka akkanaa kana ijoolleen hoggaa deeman, irra guddaan namaa huccuu irraa jijjiiranii, ta'an mataa banaa, ta'an waan adda addaa kanatti kaanii deeman duba. Har'a wanni nuti as dhufnee isin gadiisu jirruuf, bakka bashannanaa hogguu deemnullee huccuu islaamaa ofirraa darbuu osoo hin ta'in, huccuu islaamaa uffannee if fakkaannee osoo nama biraan fakkaatin dhufnee bashannannee galuudha asirraa baranne jechuudha. Obboleeyyan keenya, akkaataan uffannaa har'aa as jiru kunii fi dubartii haa ta'u, kan ijoollee teenya xiqqoo haa ta'u, kan shamarran keenya, hawwan keenya haa ta'u, kan sheekkan keenya haa ta'u, tanaafuu namuu aadaa qaba. Aadaa fi tokkoffaan aadaa fi aadaa islaamaa tokkoffaan duraadha jechuudha. Tanaafuu aadaa islaamaa bakka jiru gabaabsinee leellisuu qabna. Khidmaa diin bakka jirutti muka deemuun fakkaannu, kanneensa taanee deemuu qabna, insha Allah. Kana isin ilaamna. Tanaafuu waajiba Rabbiin namarra kaayee nama gaggeessee khidmaa diin guute. Tanaafuu warra akkasii sanbaatu Rabbi naa godhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaaza keenya, egaa waan sagantaa gabaabaa kanarratti gaaffii kan kee yookaan gaaffii keenya bifa boonsaa bareedaa kanaan nu deebisteef baay'inee si galateeffanna jechuudha. Khidmaa diin jechuun salaatanii mana taa'uun khidmaa diin akka hin taane hubattuun asirratti insha Allahu ta'ala ni hubatan jennee abdii goona. Maaliif, khidmaa diin jechuun laffa'uu, barsiisuu fi baratuun illee khidmaa diini. Karraga hundaanuu Rabbiin kannaa hunda adda namaa kan akka bifti namaa adda, kannaan namaa adda. Kannaa qabsanii Rabbii kan kee yookaan diin kan kee guddisuun, insha Allahu ta'ala, tokkoffaan duraa bakka bashannanaa yoo deemnillee shaara islaamaa mul'isuun khidmaa diin irraa jechuudha, insha Allahu ta'ala. Mee egaa obboleeyyan keenya, eefa sagantaa keenyaa takka lama jennee egaa miila keessa fuudhaati kan jirru, irra deebinee isin afeeruu keenyaaf ammallee irraa haaromsine peejii keenya like, share godhadha nu faana tura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم.